Garuu waa'ee fincila xumuraa kana sila kaasteetta gaazexeessaatti fufuutii san boodamee Dr. Jamaalitti darbina. Yeroo dheeraan fudhadhe fakkaata Dr. Jamaalitti darbu san booda itti deebi'ani. Mee Dr. Jamaal kanuma waa'ee diyaasporaa kana gaa ati yeroo baay'ee diyaasporaa keessaa warra umriin keessa yaadaanis warra mormaan kana keessa hedduu kaluu turte jaallas turte mee ati waa'ee sanarratti itti nu dabali. Ani wanniin amma dhugaa dubbachuuf odoo sanatti hin dabare takkaan tuquu qaba. Ajandaa keenya irrallee jirtu ammoo waan hedduu barbaachistuu takkaa'u very important waan ta'e waa'ee abaa'oo kana amma fakkeenyaaf. Ani amma hoggaan feesbuukii xiyyeerrattis katabu hundarra hoggaan katabu kootiin godha. Abaa'oo shaneetiin jedha. Waliin akkasi gad jabeessee shaddii fi maddiitti godhee abaa'oo shanee jiruu fi abaa'oon ganamaa dhugaa dubbachuuf hundi keenya anammaa amma kan ammas yoo jaasu kanatti abaa'oo ganamaatti atiis hundi keenya warri mamilkaa'ee fuula dura gammannee harka dhoyinee shubbisnu kuni ilmaan hortee abaa'oo ganamaa sani. Ummanni kuni warri abaa'oo shaneedhaa jedhaman kun gadhee ummata hattuu inumaa dhugaa dubbachuuf TPLF irra maaliif keessaan jiraas niin beekaasi. Keessa guddadheetiin ani biyya kana dhufeetiin Minnesotaanii Foundation of Abaa'oo Shanee bikka jedhan Minnesotaadha. Headquarters bikka jedhaniin. Amma 10 ture high school irraa ilaa hanga yuunivarsiitii of Minnesotaarraa fixuttiin itti ture. Ijoollummaa kiyyarraa beekuu dhabuudhaaf dhiiroo piroofeesaroonni keenya kuni warri abaa'oo shaneedhaa kuni ijoollee waliin barannu kuni ummata gartee akkasii jedhee akka malee akkuma kitaabaa itti amanee waan isaan jedhan jala deemuu ture gonna meeqa jechuudha. Odoon deemu lakkaan xiinxalu odumaan xiinxalu hoggaa namni waan aan jee nama akkam seeta ichi kaayedhee yoo yeroo illee hedduu biizii na goote nama waa kompeer godhataniin ifi xiinxalee fi takunjee ifi kunjee wajjin jechuudha. Duuba eegasii wanniin itti jalaa garagale kitaaba amma warri piroofeesaroota jedhama OMN fi keelloo miidiyaa irraa jiru biireen wash na godhee hoggaan isaan dubbisu akka quraana rabbi booyuuf ture sani nuti warri musliimaa quraana gaafa dubbifnu ni boonyaa beekne. Akkasi kitaaba sanii booyuuf ture kan piroofeesaroonni kun kataban amma eegaan ifii fixadhee biyya Ameerikaa kanatti waa hunda jala xiinxalee wanna isaanii sentensi by sentensiin dubbise booda kitaaban piroofeesarri wayii tokko katabeen isin himaa jira keenya dhagaa. Guddaa abaa'ooti immoo Atlaantaa kana jira. Kitaaba katabeeti Mililik jee gaafa dhufe nama miliyoona kitaaba isaa keessa jirti nama miliyoona jaha fixe jedhe. Amma an gaafa sanii beekne dhuguma jeetti amanee miti re. Amma eega inni abbiyyii kan akkasi kakatee maarreedha inni kuni nafxanya kan hunda ji'uun maali jibbaan kun je'ee kitaaba sarara deebi'ee dubbisuu ture jechuudha. Kitaaba sanii fi paapuleeshinii gaafa saniitiin as an epidemiologist, statistician wanniin ani waliin meejar godhe gaafa isaan haasawan 1850 gaafa amma mililik dubbatan sanii nama miliyoona jaha fixe jiru ummanni Itoophiyaa nama miliyoona meeqa qaba beektaa? 2.9 million. Total Ethiopian population jechuudha. Nama miliyoona jaha gaafa mililik biyya san bulchuu ture eenyu qaba? Uganda, Kenya, Tanzania, Ethiopia walirratti miliyoona jaha qaban East Africa horne of Africa horii jedhanii kun gaafa san keessatti 1850 jechuudha. Hoggaa kana jarana kijibni hangana gahu kuni maali hin jedhe. Amma kitaabuma san keessatti nama hanga du'e jedhee kaalkuleet godhee kaa'ee nambara san mataarraan qabu kan Itoophiyaa guutuutti hin laale maledha. Oromoon amma nama 2,000 hanga isu beekaa dhugaa san keessa dhugaa dubbannu taate. Amma bakka mililii gartee maal ciree nama guutuu miliyoona meeqa ichiyu amma kan dubbatutti nama miliyoona faata namni dhume. Bakki amma isaan dubbatan suni ona abaabayyuun kiyya itti dhalate calanqoo jechuuni. Addoonoo hassan meettaa jedhanii kan dura lola sanirra du'e warra keenya immoo horteetee nyaata dhumte cira jechuudha.
miliyoona dhiisi gaafa san namni kudhanuu yoo jiraate nama diidamuu yoo jiraate amma bara hoggaa kana dhugaa dubbannee laallu warte. Hoggaa laalu amma Profeesar Magarsaa jedhanii namni kun nama hedduu meentorna godhuu ture nama Wallaggaati Ameerikuma kana jira kamalatti kuma abbaa hiyyaatti ilaala. Amma konsaltii nama kanaa wajji godhaa beeyta. Profeesar dubbiin kun naaf galuu diddeeyyate nama polotikaatii miti mee waan kana kamiin laaltaa jeetiin gaafadha. Dooktor Jamaal naan jedhe. Beek ganna 15 dura waanaa hime odoo nan haasikul keessa jiruutu. Dubbii uummata keenyaa ka Oromoo Ameerikaa keessaa kana keessaa hoo warra polotikaadhaa kana naan jedhe 15 dura qabadha. Hedduu kanatti ittiin sagadinii jedhe. Suutuma suutan irraa deemi naan jedhe. An gaafas maal jechuun ture beektaa amma 15 dura? Inni kun naaf xanyaadhaan jechuun ture maaliif gaafa sana inni fiifuu xiqqaadha akkasitti wuna jechuun ture garte. Dubbiin namni Profeesartichi sun jedhe amma 15 booda amma meeqa booda deemtee na dhaqqabde jechuudha. So kijiban gaafa kijibdee waa kijibdee gartee nama onnu goote yuu kan gartee nama hanga xiqqaanii sobda gartee kijiban if jalanii of taase yeroo dhufa gartee yeroo namni kun si bayyanatee ribeel agaanisti yuurseelf jechuudha. Amma an warra sun irraahe. Ijoollee waliin baranne amma warra farmaasistoota xiqqeenya nama haayiskuul biyya kana waliin finnee akka malee waliin turree jira. Amma biyya kana jiisinaa jedhanii Oromiyaa Faawundeeshin jedhaniiti amma Profeesaroota sanii wajjin orii hankanaa jira. Amma isaan kana ijoollee tana hedduun jechuun ijoollee asitti Ameerikatti guddatte kana. Maaliif paarsonaalitii akka kiyyaa kanan qaban tadeemanii waa walii cheek godhanii waa kompeer godhuu tana garte. Oromiyaa New Oromiyaa Faawundeeshin jedhanii barama 2 weeks ago maqaa'utti baafatanii. Amma akkamiin mari'achuu jiranii waliin teenyee haala kamiin mootummaa kana jiisine TPLF moo'achuu baatu isaan kana wajjin warra harkaa bahe waliin taanee biyya tana gartee jiisine Oromiyaa bareedduu TPLF wajji jaarraa. Sajara keenya wayiin isin gaafadha. TPLF ummaan Oromiyaa wajji jaartan ganna 27 maaliif adeerran kiyya. Torchar godhanii huursotti gatanii reeffa fudhachuun dhorkanii maaliif ijoollee nama 1,800 fixanii dhalaa teenya miliyoona meeqa maaliif reef godhanii torchar godhanii gatan hangana if hin gaafatan isin warri biyya keessa jiru. Kana gaafiin bikkatan. Sheekkotiin odoo hin qaafatin Minnesotaadhaa ol baatee kitaaba rabbii sii kakadhee jedhe tokko dhiyootan ol baheeti TPLF wanni kana ni mooha nuus ni bilisoomsa kaartaa Oromiyaallee. Nuuf kaayuu ta'aa jiru. Sajarana yoo akkas ka taatu taate amma 27 dhugaa dubbachuuf amma fakkeenyaaf wayii qaba. Ayyuu guddoon xiyyata akka ni akhiramte rabbii araaramuuf 1998 duute re'ee hedduu qabdi beeyta. Re'een isii sunuuhu arra lubbuun silaa jiraatte ni beeyt jarri kun jara kijibaati nuun bilisoomsanii. Maaliif warra keenya fixaniitti TPLF re'ee teenya nyaachuu turan? Warra biyya keessaatiif wanniin ani dhaamu. Jarana mataa kana wanni rabbi isini kanneefi gartee aqlii tana gartee itti fayyadamaadhaaf. Lammada nama Ameerikaa jiru amma ilmaan kiyya kana imalmaanaa malee hin jaaladha. Namni Ameerikaa jiru har'aan tana kana ijoollee keenya teekeer goonee asii olii qaqqabnee waa hunda binneefi akkas shiruruu goonu biyya san dhaqaadhaa har'a kunoo cinaaqsan irraa eegalaa jedhanii ni barkaleeffaadha dubbatanii. Ilaa hanqa harargee kana akkaataatti gartee nama isin dura dhaabbate gattan. Nama waa qabu hunda karaa irraa qabeenya isaanii jiisitan. Takka addunyaa tanarratti nama qabeenya namaa jiisuudhaan qabeenya biyyaa jiisuudhaan biyya jaare rabbi nuun agarsiifne nuti. Kana harreen loon harreedha ta'anii hin qabne ka jedhanitti. Harreen Oromoolleen ni beeyti jedhan. Harreen Oromiyaa guutuu keessa har'a silaa TV qabaattee manaa caqafattee ni beeyti warri biyya keessa jiru kana jala hin deemidhaanaan isin hin ja'a. Waan hedduu nama salphisiisu kun salphina. Takka taniin ammallee dubbadhu har'a gaafa yuunivarsiitii jiru beeyitaa Profeesara tokko wajjin akka malettiin uummata Profeesaraa kana wajjin saahibaani. Duuba Jamaal naan jedhe ati hoggaa nama laaltu akkana ija keessa nama laaltee haasoyta uummata karaa Afrikaa kanarraa hoggaa dhufan huunga je'een laala maaliif akkanaa naan jedhe. Aniin je'een. An gartee ani I am from Ethiopia hin gaafasan. Maaliif seenaa Itoophiyaatiin beeknuti colonize hin taane? Ahaa jee gartee. I wonder why you guys never call being colonized by anybody jee gartee. Takkaa waan isin colonize isin godhuu dadhabaniifu ammaan arke jee. Duuba isiisan an amma dhugaa dubbachuufi mililiktuma nuufixajan san gartee odoon isan jaalanne seenaa isaa akka nama gurraachaatti ittiin gammadata. Akka meemaatti gammadda naan jii.
Amerika khaysatti akatti ummanni adin kun nama gurraacha jib ani biyya republikana conservative khaysan jirabeer amma bikan andala gurraacha ani qofa hogga warri adin kun ka resisti kuna kana ju'u I am from Ethiopia in jan takka isin ginnu colony nungoni I am a chosen people in jangerti I am one of those chosen people khoflani chaljan sunuhu hangam tak ol sikhaftilal hangam takasi wonogoti conference sikandi tejju e anjibite bikatana kanange isini yo arra colony dufte ana si colonize godamale atinangotu sidadamne italia mekafinne odona mafitu lengamachun tahini hangas takka conference sunuhu nugodi kha doctor abbi khana debinra jarana namni afan kenya hasa odo doctor abbi arantana ilma kas kartehe oso abbi arantana kukuyu kenya tehe oso abbi arantana khuno ilma Netherland tehe kha america tehe afan oromo isumadu botu nobel prize nu fide akam obley sikhiya obotolerange gamachu sani achina fun hafne odorra wata godubate dirifate tu mata ehu ila hanga wonna safita tutijechu kanalle psychologically bonni khun heddu jaba america khaysat jarana ila hanga 1992 tinama gurracha gurracha less intelligent yani fanni suturan khaysahu biyan anjiru khana khaysat khaysahu ira gurracha jechu hangas takkanamni gurracha adunya ratu fatame arra ethiopian odo takka colonizing tahin namni adiyu ati an ethiopia yetta kana sami sangubasin deme khabajan anganda conservative kana khaysa qabuna ilman ki yakamnu hogga gabbane nu qofa jirganda kana khaysa wan ethiopia tane qofa fi bekat qamnu hangan qabtu arra gafa doctor abiy nobel prize wonaje professor rime kana dawlaniti we need to do research about ethiopian dna jangarte ummata jajjaba akkami ummani nobel ichirraqabdan qabira biro khuti arraqallichu magarte narrahimi toderos kanagarta inni khara tplf kanalle de majat innumman kununti mata biyesani gode jirajana wan biradi sada innumman ammasila garte harkala fayalatin tplf gargaru khunjechu namakhe namamata sigodu namakanatti jaba khana jabei facchu qamna doctor abiyeytu namahanganati miti warra professorota america ta e halkani guya tv ra dimamata isaniti biyadi gude mukhana jarakhenya jala hindemina challenge wo hito kon kanu barbad warri professoroni asirata ani akana biyadi gaje ankuni me takuma isani waguru male oromo ra america khaysa waguru male takka isani summuni khanne namagargaren agar challenge yo nagodu barbadan ani wan gargarina makhiye gargare biyeti ye gargare gabbasame guyoto korasida qarshi takkan namagargare hajani hori guru male khanafu ribi ye khenye khaysa jirtan nagiyam biyete santi padda hattota tplf qaqaba qilintofi e woni datti galcha biye fulo dro ofani sinje hangan matin rabo ifa mana rawani tikosin berade ayye ma yegari dame gazetesa kenya waye ga qabso kesetofteta qofa gafa qumura didda gabruma yerowa mame kesawarowa me kesayu jirranuti yokina ka ho jirra odus wara wajete kesajirra tari gazetesa todera niya dettataa inni siga hagate e julle jalannu ba inura furate ra ha goma watu koto wa watu dufa garu sanaskoni waregam hedduti kafalle qabso nu addabli sumaru mo ke setti tasisneni haga haratu injifannoni nargam garu akka oromoti ani injifanni ranjeda dirqamatti amni siyasa ani ke setti qoda furadde maf injifatu dide jede takka hiya dosi amni kunisma ango furanni jede kesiko takka ari sinqabu komisin qabu malif rakkin amni kun qabo ke sanjira rakkina sanan be ka gatite evi irralle e gantur garu kayon warri abbotin kenya calqaba karofatani ka ani bakka gahera asirratti kanin jechu fi yadachi su barbadu hatiko namaga yero kanedura hidamteti dubbadera yero hidamtu yero zabane hidamtu sana nama shifta qallabi yokinmo warra shifta fi galage situ fi latu hidamtetu hidamteti hatiko marifa sawun beektu ittutti murtesani jechu da marifa wallalu sheti gafamo nuwi warra jolle pidota anigrota kenya wajjineni wollulu maluma amne tetin talakoi har a
afan ko ka itti hidame sani kan ittin murtin narratti dabalame sani bilisan ganda dhaqeetan bilisan mana murtii dhaqeetan isinu kono rabbi fide ittin baracha jirtani maaluma dhabna amneettaniti wal isin wal jala dhaabbattoetti immo jette rosane beeka jolle pidofi ijolle abawto wallula immo isin sanu jolle naanno tokkote keessa jolle specifici jolle magala ambo warra waddeessa jedhamudha xiqqoodha ijolle ganda tokko iksanu isin ijolle ganda tokkoi opidio fi abawo yettani wallultani eessa geessu hiruu hingeessani mee kana dhaabaati waan amma argattan kana kunuunsifadha kan akka kana caalata ugoradhatteetu haati kunaman baranne garuu nu gorsaa turteechuudha isheenu gammachuu qabdi siniin jechuufan nitu yeroo sana warra opidio jibbee warra opidio jiniin wallula malee haati ko gammachuu qabdi gammachuu sanallee argiteetti kan amma kana toon argin buqachuushitti baay'een gadda maalif mumme ministeera oromo keessabe ilmi oromo tokko mumme ministeera ta'e to argite hedduun gammada maalif hawwishee gatiin beekuuf jechuudha ammas bakka jirtutti nama gammadde waan guddaadha kunni akka oromootti wanti nuti arganne wanti nuti rageenye waan guddaadha kunuunsifachuu wallaallaa jechuudha akkuma yeroo san waggaa gara 27tti gaayroo suni naasani kan haati ko kunuunsifadha kanuma kan caalutti baha isuma kana kunuunsifadhaati isa hafeetti guttacha kan caalutti baha lakki kana walin jala walin tuqee naachaa turtee jechuudha akkuma sana ammasi mee kan of harkaa qabnu kan mumee angoo haga hagaaga biyya bulchuu caalaa oromoodhaaf wanti ta'uun jiru garuummoo gaafa Itoophiyaa bulchanii dirqamatti waan oromoo qofaa hojjechuun dirqama miti maaliif sadarkaatu jira sadarkaatti hojjetanitti jira yerootti hojjetanitti jira garuu adeemsi isaanii gara nafxanyummaa isa jedhu sana sargaan jirru maaliif akka argaa jirrutti wanti paartiin badhaadhinaas gadi baafatee irratti hojjechaa jiru sirni afaanii sirni bakka bu'oomsaa kun kuni federaalizimii isa dhugaati anan kan natti fakkaatu sunis gaariidha garuu mee xumura gabrummaa kana irratti itti bahinsisa maal ta'uu danda'a maal eegdamee obbo gaazexeessaa toleera. Isa dura beektaa waa'ee afaanii kaafte. Waa'ee afaanii asiis gaafsiita Dr. Jamaalis kaaseera waan tokko na yaadachiifte yeroo paarlaamaa ihaadi keessa yeroo mallas geggeessu obbo Bulchaan paartii Oromoo Federaalistii bakka bu'anii barcuma 9:11 qabu natti fakkaata. Kanaafi daqiiqaan isaanii kennamtu akka barcuma isaaniitti daqiiqaa 2tu kennamaaf. Daqiiqattii lamaan sana keessatti obbo Bulchaa Dammaqsaa afaan Oromoo haasa'an paarlaamaa keessatti. Addunyaa guutuutu Oromoo addunyaa guutuu keessa jirutti harka walitti cabaccabaa ture. Afaan Oromootu paarlaamaa Itoophiyaa keessatti dubbatamee jire. Amma kana birqi jedhu birqi. Amma kana nuti ture birqii nuti ture jechaadha. Isa dura yeroo hiika mangistii 1995 yeroo wanni ta'e nama tokko na yaadadhaa haji biiftuu nama jedhaman tokkotu sheeka tokkotu. Afaan Oromoo haasa'an akkas laphee rurrukutanii gaafa heerri mootummaa hiika mangistiin kun konstitushiniin sun gaafa ragga'u afaan Oromootiin haasa'an. Namoota sanaaf nuyi namoota obbo Bulchaan daqiiqaa 2 paarlaamaa keessatti walgahii paarlaamaa ji'atti ji'a 2tti keessatti obbo Bulchaan haasa'an jennutu namoota sana turre. Arra mataa biyyattiitu afaan Oromoo televizyiinii irra taa'ee 60:90 haasa'aa jira. Ganda Oromoo keessa deeme Prime Ministeriin. Ganda Oromoo keessa deeme Oromoo wajjin taa'ee lafarra taa'ee Oromoo wajjin taa'ee haasa'aa jira. Kana beeki. Kanatu nuti quufaa wanni kana wallaalle natti fakkaata. Xiqqoo ollutu natti fakkaata. Kun kana inni waa'ee jara warraa xumura gabrummaa labsu kanaa'e warra immoo MNF fi keelloo miidiyaa irraa afaanuma guuteen dubbadda. Dubbatu kuni yoo baay'ate nama 50 yoo ta'anii nama tokko kan nama 2tu miseensa adda bilisummaa Oromoo ture. Warra jara kaname kadhannee buusii buusaa jennee miseensa taa'a jennee kottaa nu barsiisaa jennee naani nu ajeeffataa turan yeroo adda bilisummaa Oromoo turre. Nuyi dhaaba poolitikaa keessan turru dhaaba booddeettafaadha.
dhaabbata dunyaa keessa booddetti afaan akka adda bilisummaa Oromoo hin jiru. Adda bilisummaa Oromoo lafa dhaabbatetti akka maal jedhan akka fincaan gaalaa of duuba deema. Warra nuun jechaa turan kana. Adda bilisummaa Oromoo iyyuu hin beekan. Heera adda bilisummaa Oromoo iyyuu kaayyoo sagantaa siyaasaa adda bilisummaa Oromoo iyyuu hin beekan. Isaan gaafa wattooyitu ka'anii adda bilisummaa Oromoo ta'u. Gaafa wattooyitu ka'anii amma namoota amma keelloo fi wanni irraa ni ta'u gaafa yeroo tokko dambidoolloo. Warri shaneeti TPLF hin deeggaramanii helikoopteriidhaan dhaqan jedhanii televizyiinii irratti haasa'anii rikoordii goone qabna. Isaan kanaamarraa warri galagalee akka jiru. Kanaafi yeroo tokko tokko beektee ofuma keef qaanoftee matu waa jettu wallaalta. Yeroo kanaafi si rakkisa wanta jiru jecha. Kanaafi jarri xumura gabrummaa labsu kun xumura jedhame amma beeki. Shanaffaa ga'ee ture inni tokko inni karaa cufan. Diddaan lagannaan. Shanaffaa ga'ee jaaffaa jechuurratu xumura jedhan. Xumurri kun maalirraa dhuftee dabraanitti lakkaaftee turte. Fincila diddaa gabrummaa kan jedhamu tokkotu 2005dha natti fakkaata. Yeroo mucaani jaagamaa badhaanee jedhamu fa'aa du'e kan ambootti du'e kanatu gaafa sana jalqabe. Waggaa waggaatti kabajna ture. Waggaa waggaatti sadaasa sagal November 9 waggaa waggaatti kabajaa turu as geenyee. Jiran amma gaafa isheen argatte kan caltisutu xumura jiran. Akka yeroo tokko maal godhan sitti fakkaate 2004 sagantaa adda bilisummaa Oromoo xiqqoo rivaayizii godhanii korri haaraan taa'ee koreen haaraan filamee gadaan gadaa bilisummaati kan jedhu fakkirii tokko fidan. Waggaa 8 keessatti bilisoomuu qabna kan jedhanii waggaa 8 keessatti 2004 korri wanni ta'e 2008 iddoo 2-3 citee 2012 gaafa dhumu. Gadaan gadaa bilisummaatiin ishee silaa waggaa 8 piroomisii galte gaafa harkatti dhumtu xumura gabrummaa kan jirutti immoo deebi'an jechaa. Tokkoffaa nuyi garba miti gabrummaan addunyaa irraa badeera bara. Hin jiru. Maaliif of arrabsinan? Addunyaa marra garbii hin jiru bara. Gabrummaan hin jiru. Gabrummaani seera UN'tiin biyya addunyaa irraa waan bade xaragamee badeera jechaa. Cunqurfamuun mirga keessa arbamuun waan jiru. Akka sanatti yoo kenne mirga koo kan hin barbaadu sun naaf hin godhamne kanaaf falmachuun qaba isa caalu argachuun qaba kana duwwaa miti kan hin gaafadde yoo jenna ta'e that's right garuu garbi hin jiru immoo Oromiyaa keessa biyya Itoophiyaa keessa garbi hin jiru yoo ofii keetiin immoo beektee gabroomte ta'e immoo funoo faranjiinuu jira taaniif garboomuu wayyuu warra sooressa kanaaf ofiinuu dhufneetti gallee si galee garbummaan maal akka ta'e yoo beenna ta'e. Diigalee biyya faranjii keessa teenye warra biyya qabu warra biyya qixeessee nutti kenne kana biyyi kun kan kooti asirraa deemi nuun jechuutu danda'anii warra nu hammatee taa'u kanarraa illee waa baruu dadhabne lafii Oromoo kan Oromiyaa duwwaati naftanyaan keessaa baatu wanni naftanyaa gubi jechuuni ani barumsichumtuu maal akka ta'e naaf hin galu. Ofii keenya biyya namaa teenye malee adda biraan. Biyya maal akkasumas. Biyya namaa biyya namoota tolfatanitti nu waamanii ofii keenyaati mirgi keenya nuuf kabajamee jiraata. Isa daganneetu biyya keenya isa rimootiidhaan biyya keenya keessaa nama ari'aa jenneetu gajiraa bitaati ajjeesa naftanyaa ajjeesa jenneetu itti waamuu kuni baay'ee nama qaanessa. Kanaaf milkaa'uu dhiisi tarkaanfii tokko iyyuu hin deemu kottee tokko iyyuu hin deemu. Kanaaf dadhabne kanaafuu qabsoon keenya buututee achumatti hafe tarkaanfii tokko itti deemuu dadhabne qabalee tokko bilisoomsachuu dadhabne si galee kanaaf. Wanni amma xumuraa gabrummaa jedhamu kuni tokkoffaa gabrummaan xumuramu sun iyyuu hin jiru. Waan arganneerra waan irratti daballu immoo mirga keenya ittiin deeffachuudhaaf irratti hojjechuun baay'ee barbaachisaa natti jedha. Kanammoo Dr. Abiyyi qobaasa wanti inni godhu hin jiru. Dr. Abiyyi uummata ituu ofii isaatii walii wajjin ta'ee biyya isaa sirreeffachuu danda'a. Kanaaf kan egaa Dr. Abiyyi Duwwaan wanti inni godhu hin jiru. Dr. Abiyyi hoogganaa biyyaati, Prime Minister biyyaati, waan humna isaatii olii waan danda'u qabu wanni addaatiin hojjetaa jira. Kaan gargaaruun namarra jiraata jechaadha. Akkasiin deemuun namarra jiraata. Xumurri gabrummaan hin jirriyyuu, xumurri isaas hin jiraatu, gabrummaan hin jiru. Mirga keenya garuu amma arganneerra waan hafe qabna, waan hafe immoo. Sabootuma kaanii wajjin wal ta'anii jaalalaanii walii wajjin hojjennee deeffannarraan kan hafe wanni biraan jiru. Miskaalkuleeshiniin tokko tokko jira garuu. Amma xumura gabrummaa kaleessa jalqabeedhaniitu iddoo tokko aajjii iddoo jedhamu tokko shawaa keessaa gara amboo gajjallaadha. Hidhamaa baasanii danda'anii mana cabsanii. Hidhamaa baasaniitu
idamata beetana motumman immo nanno bulchan sun immo adamana bichagafa gabu namichin mo nege adamana kiyena de bisa ide namida ada chafse be adamana kiyena de bisa da kije denani ajjesani tulukatani ajjesani eden miscalculation ya kasilala tokko idamaja sitew gabaftu e satige sita tijal gabaza e satige sita atte gola ke gedo sitamo dirrebiliso me gidira wacitte ge sitamo malgo ta jal gabayu moitumani oemenni rate koje kanagone tu akairo to ko police e jesani tu police injifanno da jirani addibiliso ma roboti no risa sabatran moyale te police la majjesani tu e etini orisa sabatran yerosa na baye kan tribu kanada ge sana mijito ko manu marata gattae e police federala well trained warra wagame ka wanni dai tu adunya tarka adunya ratu trained dai namichito ko ka wanni marata ina masadi ajese buyu masan adanati akaya kartit amana michisun warra dabul summa romoti jeru mo police ya dulla ba te kan de kisa demu ajesani akan jifanno titini wanni ta ni de geta barbada tu kun kuni hafu qaba kana mo ifai fatu wal tilu bachu qabna kan jeru qaba gara to mai roke tan iran forade haye gawali gala romoni wan nucap sufi wan qorqalbi mata qolqalbi warra guddacha jirani wan badi wali gala mirasa qalbisa gara lolani ballesani nukesa kaa ofi kesa yubi ya ala kesatti ufne baka qabenya horanne ga jiracha jir mata sabab samlemi addunya ra warra ufa wajjini wali hojjecharra isannu kununsa jiran irat horre mi mana ijarrenne ijolle irratti barsiisa oto jirru biyya kenya kesatti kan bifa tokko qabu asitti bifa dadda qoqadda warra qabaneedha achitti garu bifaani lumata bifa tokko qabu aada wal fakkaatu kan qabnu mukeessa sabaha kan jechuun gaari miti lamafumo namakka kenyaati maaf sodan namakka kenya ciro hunda miira caalle toofta itti caalle irra aanu dandeenyu miira sana qabaachu qabu qolqalbi yuchaba otontani qolqalbi mohumsa mohonni mohanni ra amma muvinnu ti hojjechu qabu sirbinnu ti sirbu qabu sirbisiisu qabu wanti drama nu hojjechu qabu hundumtu drama oromo mosisu seena danis gara sanitti seena moinsa heddu qabu isatti fayyadamu ammamo qabataman harka duwa harka jollen ol qabde qabataman mu injifanno warrimo tipelle fetakka biye sanke setti takka acci ka o kaninje amme muhata mu kaninje amme kessata ani warruma sawojjini hojjetani muhata miro kuni injifanno gudda oromof kessata e kessa warra takka akka abjuba detu mesha danuf qabe ulan tumma oftul tumma qabeñan siyasa mesha dan oftuleyu toftadan oromon kessatae kessenyate muhatera injifanno kanafi mira kana kandabarsu qabu asuman sila tiqoshe kasteta waye biye kessan nagenyam wan policy wajini walqabate jiru nanno rema kessat policy namota jeqa turan wanadda wan mesha sera malera yokin sera al sera alan qabatame wan heddu magalafin binne kesetti kesayyu wan heddu haga sas akka qabajiran dubbatu kuni nageenya biye sana fiduudaf nanno sana fiduudaf magala kesejrani taasisuudaf mi hagan bu'a qabajittu jamal dr jamal galoto odon isakharatin dabar metiqo ta wanni da sanin tagarte ummata amma didda gabrumma da slavery yan kana sala carana kana te dai ka to dubbaju barbada haye biye kana mafakenya biyu america kana sena ta kan tikko to barbada ummata kenya khabiye kenya khaysa juruf slavery worija anin nigarte gabr worija anin gafni american hera fi sera base abolish godani akka nama gabrum fatun hinjirtu ja ani sera basan 1865 ila barakhud saddet jahatami fi shan jechuda duba ila hanga worri academics worri researchoni khawani scientistoni kha research godu amata ibba bodalle
warranuti gabruma je'e ifi amane akku gabruma ftaa u khawansan hindagehim basan namago salama jechu qaysahu state khara Alabama Mississippi Texas kana khaysati southern states yo is sena slavery yo khalal tantate gafuma slavery san keiza yo atinama gurracha tate tujara tate gurrachu ma slavery on godu ture gurrachu mo gurracha gabrom fatu ture gafuma san keiza yo hori kagari qabatte hori ak khafaltete duro khal si gabrom si khana hori khafaltete certificate we si khanne khae atis banata yechula ama fakenya yo no tura wari khun oromo dugman gabrom ma jala turte no tura gabrom fatu santane akasi certificate ba fanne wari tujara gabrom fatu ture wari tokko gosti tokko khad uguman hin dagehini gosti tokko ammo gurracha isan gabrom su ture khana prevent tvp uyomma gafasan keizati tv malin jamiti newsi khana garte akka warak awan katabani manar de mani garte basani jirabe ta newspaperi khana wari tokko tokko read godu umbe khani warari godu be khana prevent ra godan akka isar reading goni malif gurrachu mata hanitu yechu malif yo gurrachu khun jalaba yenate fige yero san keizati mallaka gati da banjechu da ka campaign ti wari amma gabrumma jala jirra america khaysa ju ukhuni amata ibba bodalle akal majechu ta amalif isanif horida yo dageysan himbe khoni america khaysatti ummanni daba addati daba khunun sinajani guran amatatti yo akam tikkate 5 to 15 million dollars guran jechu dana marra oromo bi khanarra wonni khu senu marra wanjiru jechu 5 to 15 million dollars horin kuni horin gabrom ne jani guran amma batu masadien afran dabre khan khaysatti almost million la ma gurun abani yechu qabata ma woni ani bexu 900,000 ka guran yechu almost 1 million ummanni khuni nama hangatika mastermind worraja ani ni gerte worri mallaqa khana namarra gure ittin ifi fayyadamu attijiru yechu da gaf akasitti kharar rabba hajani gaf duranama guya durati tamarsa to kofaje ani kharaja raja san nama heddu mi kharo nanawan ani tala sanuna nawarge jollen ani bexu tawlin khutata kalama barane ta dute jiraychu gafa san jerana ga namaji en ani lenje facebook bi kharon durat nama khana bahadu ajetani ni amray fa khana gargara jinnani ni warumman bi yajiru sun hawal gargaru hi qabsonni haddoiti hijani hori asirra guran addan gurotani banki khajetani yechu khanafu khuni sistama garte hori itinguro tamale gabrumma takka ethiopian gabrumte to himbe to dugata tutate hangas je tingelamo kha ammo bi yakhaysa amma de majru ul antumma sera khabajamu qabd jenne polisota bi yakhaysa jiru warra korraptite he khamotumma len himbe inne yo jirate amma gandumata tikka khaysa hu magala gurguddo ka finfinne khanafi khana khaysa disi gandumata tikka khaysa odun dagenyu hedduj warra asi polisa te he motumma da wajji dalaga min da motumma nyaacha oso polisa ko fallen tahi warru magarte amalle malin sinje asete motumma af dalaga da itti antu kantiba fa ta khaysa hu nanawa awdai fi nanawa haramaya khana khaysa woni dagya jiru wan hamtu magala bulcha durata ati ta ani halkan akatti motumma khana ji sanirra mariya chabulani khuni shem garte wan qanyida wan qabata man dagegne awoday qaysahu korrapti tate jibti bulchitosni heddun isani war akasiti yechuda dire dawa qaysa wan akasijira harkala fajalatin tpl fifi ummata amas quote about shane waraj anin kana khat ergamtu TPLF wajib biyya jisu rammariyatan kana. Khana ummanni khenye kote bulan barsisoni, barsistoni, warri wa barsisu, jolle wa daldal, jolle tikkon, warri ammata khutasaddi oli, bara nama akana motumma da gabasa. Malif biyi akana korrapti tate akka Syria da nama harkatati, akka Yaman nama harkatati yechula. Khanaapu halkani guya dalai daniwan akasi gafa gartan, motumma daf report godu motumma harka motumma kannu warri korraptonni akkana kuni akka
clean up akka gartee bahani mootumma khaysabani mana hidalle demani yechula haala sanin biitti khara duratti fuula durat demu dandeesi khanan jangana hangaran jowni khay wa'i khanaratti heddu galato minisirinja haye saganta kenya gara tumratti de majirra sa'atin le akhaga qamne ul de majirra gababu matti daqiqa takka ittibahumsi amma olantumma seera kabachi sunguni اتبام سيسا مالتا اجت دقيقه تكتا كان سيني كنا غازيتي سا توليرا اي اي تا وني ثنا كان بوليسي رتن يادا كون كنن ني بيفا غبابا وانين جدو اي الا ما توفتاني نموتا ما وارورو كوتان كوني باين ساساميتا ساميتا نموتا كل دون فاتوا ماني دولا بريكو مدي بكو ماشانتا نمو وان كمنرا تلكي فد سانغاكي تلكي فد هايراني را فد ني تو غديسو wana kasi tuture sami chature darbe darbe dugumammo chitan double tomorrow mora kan chitani si injiru kan ya double tomorrow recognition do wate le injiru kun kun injira itan moto utan sani kabine fa wana kasi fa jesuda inni kun dola taliban fa al shabab fa kana hakata malifi na makamoto ma dino jenni do sisuda by the way am taliban fa na motani jesu mali america no no na mergiti ergide kabineti arje ajefta kabine kambira erga motuma inni wanni kan bufa boleta ajesa ufuma demakalbi ta yanta diga boleta dangalasa wanti wanni injiru wanni guddana ma tige wari tpl fi mata da maniru ajila la fadir ofta mata yodandeze mata ofta kana ti challizi ta yale wanni miti policy no romiasi mo daga ka bacci sun dirka masati wana kasiti ni to anna goda jiru wana kullesun modir kamata damtinu ikamnu jabana hidatani momitem jabana hidatani matriesi dani patriesi da mecha mutan ni sambachu dandan warri pelola kana chi clashi da ni komani warri makana izdite guno wayane no rocket makana izdire derbe rocketi fagisani rukutan wanitani yu uno makaleta samte torbana ramu ambra sabnata wanni kana gwanna kasifuni wanni numbas wanum nothing amne da kun inni hidanno da ndem no hum nothing am wandinu hum nothing am to kuma da na bacuda fal macuda enyu yunu de sun dan dawsa isa sanarato jeccu dan dawnu rajira ta bolo ta koti no walla ga dan da bata e kana inni out kami nu jeddu kuni shakki male ga folo likun jal kabu wani wanta to facebook irratti barri sentu lolli manni waranni amma kai kun wan salba miti garu bututun tplf fakashin mo neta to mo hak kanjir guyu batan kun mod abata yo makata e garum benno lolichi simo salpami wani chi woranichi simo salpami ti fira ka bachi suda jer kun si lubbu jira o folju ani yero de ratini yu yade modumman chapse kuno makaletti galche jira injifanno modummatin injifanno olantumma sera ka bachi sutin akkanni tumuramo abdigu tun kaba ummaniti grais ummata etiopia kane wadin ammati yoto badelle waggato ko waggala magetti nagawara argate ummata etiopia wadin nagara anjirate wallu bate kira chokkani dendawu abdigu tun kaba haye dr jama heddu galatomi ani wanna khana yero leddum fred woni nan jeccu barbadu ummanni khenya duga wan kanal duga ifittiha himnu jira khenya motumman etiopia da ummata hanga khana isi odo milenni di demni afurtamni shantamni ittigaragalle ni moha wanni ni moho fisi motumman kuni motumma hera fi sera biye sankaysa kabachi sisu atijiru amma mi adunyu marra khana khaysalala america england adunyu gutu khaysat torban dura odo worri biye ala understand wan kanon godini hingalini bahani tigarte khijiba akana garte motumman kanon godu jirajani khijiba ummani garte ma biye ala banda fi girisan biye ala khuni khijiba imuturan amma 98% in adunyan international communities worri janin aha e da worri tplf waranuma motumuma jisina janutu wonajan terroristi da terroristoni kana hun qabamu qaba janiti wajin motuma etiopia ti wajin jiran arra odo isteni texas takka california ka ewan akasi federal motuma federal rakase adunyan gutu wajin dabatti ugad bacci do wad ugati bekat kanjiru amma wa e covid fi motumman etiopia ho gushantamille malifin goni istenni sailan kun malifi walin
one motumman Ethiopia for the de grani wajin demani TPLF of team malif once against tigudani kana motumman bi alalen arkejre jettu if tulumma amata di demi fi torbasani khanafu motumman Ethiopia nimoti nageyan wajin dabada hattu fi gantu amma khaysa huwa rakagarte awadai khaysa motumma afdalaga malaka motumma furacha motumma raddalagu jiru khana qaqqaba mani mana hida galani bulchin si harini akka khayamu maqalle basu barbadu basu ten if kabaja wajinta a motumma egadda fula duradde mani sininja torban to koyo furate furachuta wori TPLF hera fi sera jala galu daftani hattoni mana hida demu daftani hangananja khanaratti ye asirratti ga yadat umura ani kanin ego motumman naga exsorratti injifanno nakabouda malif uga qaba uga dafde mayra uga afi mohje chajira ummani Ethiopia biye kesa jurulle ummani heddun akagargara jiru wan kara tokotokko mbare fama addada midara targudan ummani Kenya shakki tokotokko matananno tokotu more rejeresat warana kanaratti wakin sera exisu kanaratti macce jira ciga fadebi annu nuballe suje esodamira of kesa kanqabo tujira sodamira isati ummani Kenya biye kesa jirtani ee calqaba motumma kun akka tuffatamu yookaan akka malet ilaalamu kan taasise ummata oromooti oto ofi motumma sa kabaje isa ilma sa keessa bahe kabajate sadarkaan kun hin ta'u ture calqaba isa fagoo jiru waliin abbattanii motumma ijaara jettanii hawurra isa sin arka jiru ilma keessan naannoo keessan kun sifadhaati akka ofi nammi isinin kajeelle tokkummaadhaan abbadda tokkummaadhaan motummaa keessa marsaa eega tokkummaadhaan motummaa keessa waliin hojjedha gaafasi isa sin fakkaatu kan biyya sana keessa isaati diinni addunyaatu gaafa oromoon akka sabaatti sabni bal'aa kun sabni guddaan kun sabni lolaan beekamu kun gaafa motummaa isaatti marsee dhaabbate waliin dhaabbate inni fagootu xaaliyaaniinuun sodaatti xaaliyaaniinu sabni biraatu inni biyya fagootu akka gaaritti sodaatti ofintuffachiisina du isintu walitti aana isintu humna waliita kaabarraa isa sin keessatti dhalate ilma oromoo kan baadiyyaa oromiyaa keessatti bashaashaa keessatti dhalateetu sinitti aana isatu keessani kanaaf ofintuffachiisina miira keessanillee hin sodaatina halagaan kan quba sinitti qabu kan isinillee sin dorsisuudha yaalu gaafasin keessan bareedha gaafasin akka tokkummaan qabne bareedha kanaaf waayee dhaaba siyaasaa ton taane waayee eenyummaa ofii injifannoo hagammaa argame kana gara guddisuudhaaf aangollee dabaree itti wal dabarsuudhaaf kana dura warri amma maqaleetti galtee boolla keessaatii wawwaataa jirtu kuni wagga ibbafshantama oliif nutu bulchaa jedhaniitu ka'an garuu daba hojjetanii fi jarri kun ammallee badutti jiru jechuudha oromoon immoo haqa qabateetu qabsaa'e baay'ina qaba beekumsa qaba qabeenya qaba qabeema uumaman uumame kan naannoon inni qubate jechuudha kanaafi oromoon ofiisaatiin miirasaa guddisee akka mootummaansaa waggaa dheeraa akka turu akka biyya Itoophiyaa bira darbee biyya Afrikaa goonfatee bulchuu danda'utti miirasaa guddisuudha qaba kanan dhamsachuu barbaada umarratti biyya keessatti raayyaa ittisa biyyaatiin gargaarsa hedduutu godhamaa jira nutis as diyaasporaa kana keessatti raayyaa ittisa biyyaa gargaaruudhaaf yookiin warra miidhaman maatii isaanii gargaaruudhaaf gumaacha sassaabaa jirra goofanni irratti warri diyaasporaa jirtanii waan kana ageessanii har'a gumaacha kana duularra turre warra ogaa'onoota mootummaa biyya keessaa affeerree baay'ee waan jiru waan biyyoollee nutti manii miirallee uummataa kakaasanii hagammaa gara doolaara 1250 ol sassaabnee jirra warri diyaasporaa jirtanii goofandimii kana maqaa siidaa teessaa qabee kanaaf akka irratti hirmaattanii ergaa koo isinii dabarsaa kana dura wayyaanee injifachuudhaaf waraanuudhaaf bakka balleessuudhaaf
lubbutti kennine turre, mallaqa guddatti kennine turre, ammamo bakka balleessine injifannoo bara baraa, nageenya bara baraa, ummata keenyaafis, biyya keenyaafis, biyya Itoophiyaafis, saba Itoophiyaafis, saba Oromoo hundaaf gonfachiisuudhaaf, gama Afrikaadhaaf gonfachiisuudhaaf, jara kana bakka balleessuudhaaf, injifannoodhaaf waliin dhaabbannu as warri biyya alaa keessatti bakka adda addaatti facaafataniirtanis akkasumas warri biyyas injifannoodhaaf waliin haa dhaabbannu harka walaa qabannu gumaacha haa kenninuun jedha. Asumaan sagantaa keenyaa xumurachuudha. Sagantaa wal fakkaatuun haga walitti deebinutti dhaggeeffattoonni keenyas, daawwattoonni keenyas kan televizyiinii irraati, saatalaayitiitti nu dhowwattanis akkasumas immoo karaa feesbuukii fi karaa yuutuubii keenyaan kan warri nu dhaggeeffattanii nagaan nu tura. Injifannoodhaan gala biyya nagaa sin haa ta'u, kan injifannoo sin haa ta'u, raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa isin jaalannaa, isin kabajna, injifannoo milkii akka isin galtanii akkasumas dura taa'aa yookiin gaggeessaan raayyoota kana chief of command kan jennu muummicha ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed fi jilli waliin jirtan hundumti keessanu injifannoodhaan akka keessa darbitan hawwii guddaa isinii dhiyeessan jechuudha. Nagaa ta'a.